Hayyee, bismillah, salaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. Darsii teenya kitaaba Alqawaa'idul Arba'aa darsii tokkoffaa eegaluu deemna insha Allah. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqaba eegalli maqaa Rabbii gaarii taheetiini. As'alullaaha alkariim jedhe abbaan kitaabaa. As'alullaaha, Rabbiin kadda. Alkariim, Rabbiin san arjaa ka taheen kadha, Rabbii arjaa taheen kadha. Rabbul arshil aziimi, Rabbii arshii guddoodhaa ka tahe. An yatawallaaka fi dunyaa wal aakhirati, an yatawallaaka, si moosisu, haqa si moosisuudhaan, duniyaa akhirattu haqa si moosisuudhaan Rabbi kadha. Hayye, wa an yajcalaka, si godhuudhaan Rabbi kadha, mubaarakan, nama barakeeyfamaa, nama barakaa qabu Rabbi si godhuudhaan kadha. Eynamaa kunta, bakkuma taatettuu tahii jee, bakkuma feetettuu Rabbiin nama barakaa qabu, nama barakeeyfamaa si godhuudhaan Rabbi kadhaa jee. Wa an yajcalaka, ammaas Rabbiin si godhuudhaan kadha, mimman idaa ucxiya shakar, nama hoggaadhaanii fi kannaa takka kanname galata Rabbiif galchu si godhuudhaan Rabbi sii kadhaa jee. Wa idha btuliya sabara, nama hoggaadhaanii fi mokkorame, hoggaadhaanii fi yookaanuu miidhame, dhukkubaan taatu, balaa adda addaatiin haa taatu, nama hogguudhaanii fi mokkorame sabara, obsu, obsee Rabbi irratti dhaabbatu Rabbi si godhuudhaan Rabbi kadhaa jee. Waidaa adnaba istaghfar, nama hogguudhaanii fi dilaawe araarama Rabbii kadhatu, Rabbii isaa araarama kadhatu Rabbi si godhuudhaan Rabbi sii kadhadhaa jee abbaa kitaabaati jaar Muhammad bin Abdul Wahaab. فإن هؤلاء الثلاثة عنوان السعادة، فإن هؤلاء الثلاثة، wanni sadeen amma gad dubbanne kuni، عنوان السعادة، gosoowwan milkii irraahi jee. I'lam, beeki yaa ilma namaa, arshadaka Allahu, Rabbiin si haa qajeelchu. Yaa man yata'attaa minhu ta'allumu, yaa nama beekumsi isarraa malu beeki. Arshadaka Allahu, Rabbi si haa qajeelchu, lixaa'atihi, qaalii isaatiif Rabbi si haa qajeelchu. Anna alhaniifiyyata, karaan diriiraan, karaan qaceelloon, millata Ibraahiima, karaa nabiy Allah Ibraahimii je. An ta'budallaha, Rabbi bichaa geebartee gabbaruudha. Waxdahu, kophaa isaa, mukhlisan lahu ddiina, ibaadaa isaaf qulqulleeysuu haala taateeni je. Kamaa qaala ta'aalaa, ka Rabbiin ol tahe je'etti: wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liya'buduun, an namaa fi jinnii huun uumne, namaa fi jinnii tanallee hin uumne, illaa liya'buduun, akkuma na qofa geebaranii gabbaraniif malee je. فإذا عرفت، هقاداني في بيته، أن الله ربين خلقك سيومي هقوداني في بيته لعبادته، عبادة ساتيف نومي هقوداني في بيته، فاعلم، بيخي جدوبة، أن العبادة، عبادان تن، لا تسمى عبادة، عبادة تياممت، إلا مع التوحيد، yoo tawhiidan qabaatin isa bichaadhaaf fuula isaa barbaadu, isa tokkochoomsuudhaan yoon tahin dalagaan tun hin taatu, quba qabaadhu jee. Laa tusammaa ibaadatan, ibaadatti hin yaamamtu, illaa ma'a tawxiid, tawxiidaan maletti jee. Kamaa anna salaat, akka salaanninuu jee, laa tusammaa, hin yaamamnetti, salaatan, salaatatti akka hin yaamamnetti, illaa ma'a xahaara, xahaaraan yoo jiraatte malee. Yoo xahaaraan hin jiraatin salaanni salaata ni ta'a hin ta'u. Akkasuma ibaadaan hundinuu yoo tawxiidan tahin, yoo tawxiidan qabaatin ibaadaan taatu je. Fa'idaa dakhala shirka, shirkiin hogguudhaaniifi seente, fil ibaadati, ibaadaa teetitti hogguudhaaniifi shirkiin seente, fasadat, badde je ibaadaan tante. Kal hadasi, akka dhuufuudhaati, idaa dakhala fi xahaara, dhuufuun nama tokko isaa wudu'atee wadda'atee salaataaf deemu hogguudhaaniif irraa baate maal taate? Xahaaraan san badde moo hin banne? Yakaa wuduuni san bade. Kal hadasi, akka dhuufuuti, idaa dakhala fi xahaara, xahaaraadhatti hogguudhaaniifi seente jechi, jechuun wudu'atti hogguudhaaniifi seente jechi. Akkasitti shirkiin hogguudhaaniifi ibaadaa namaatti seente balleessiti jechi. Toohiinni hogguudhaaniifi ibaadaa keessa hin jiraatin ibaadaan tan tee baddii jechi. فإذا عرفت، وقاداني في بيت، أن الشرك، شركين، إذا خالط العبادة. Ibaadaarratti hogguudhaanii fi laaqamte afsadahaa, ni balleeysiti, wa ahbaxa alcamal, dalagaas bilaash gooti, wa saara saaxibahu, saahibni abbaa shirkii san dalagee tahuu beeyte, min alkhaalidiina fi nnaar, warra ibidda waarurraahii, warra ibidda keessa waarurraa tahuu hogguudhaanii fi beeyte, arafta, beeytee je, anna ahamma maa caleyk, irra yaachisaa waan sirra jiruu, macrifatu dhaalika, waan ammaas dubbanne kana baratuudha, waan ammaas dubbanne kana beekuudha je. Hayye, la'alla Allaha, Rabbiin herrega, an yukhallisaka, yookaan ammoo Rabbiin kadhe jechuu, an yukhallisaka, si qulqulleessuu, min haadhihi shabaka, shabaka jechuun shubahaa tana keessaa Rabbiin si baasuu, shubahaa tanarraa si qulqulleessuudhaan Rabbii kadhadhaa jee. Wahiya shirku billaah, Rabbitti waa qindeessuu kataatee jee. Alladhii qaala Allaahu ta'aalaa fiihi, kan Rabbiin isii keessa dubbatee je'ee jee. Inna Allaaha, Rabbiin, laa yaghfiru, hin araaramu, an yushraka bihi, isa waa qindeeffamuu hin araaramu, wayaghfiru, ni araarama, maa duuna dhaalika, waan shirkii malee jiru, liman yashaa'u, abbaa fedheef ni araaramaa jee. وذلك بمعرفة أربع قواعد ذكرها الله تعالى في كتابه. Kuni jee بمعرفة أربع قواعد، waa afur, bu'uura afur beekuudha jee, ذكرها الله تعالى، kan Rabbiin ol tahe dubbate. وذلك، wanni ammaas dubbannu kuni، بمعرفة أربع قواعد، waa afur, bu'uura afur beekuudha jee, ذكرها الله تعالى في كتابه، kan Rabbiin kitaaba isaa keessa dubbate jee. إن شاء الله araafa saddaam. الله سبحانه وتعالى أعلم. Xiqqoo nama qaqqaba.